Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Aayata shanii walitti dhaabee waa'ee barnootaa yookaa ilmii barachuu tarreessa. Rabbiin ergamaa isaatiin waqul rabbi zidnii ilmaa, yaa Rabbi beekumsa naaf dabali jedhi na kadhadhu jedheen. Hal attabi'uka alaa an tu'allimani mimmaa ullimta rushdaa. Waan Rabbiin si barsiise akka na barsiiftu. Yu'til hikmata man yashaa'u wa man yu'tal hikmata faqad uutiya khayran kathiiraa man yuridillaahu bihi khayran yufaqqihu fiddiin. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa tokko keessatti maal jedhanii? Idaa maata ibnu Aadama inqaxa'a anhu amaluhu illaa min thalaasin. Namni taa'ee ilmii hiriyoota isaa wajjin qo'atu nama halkan guutuu salaataaf dhaabbataa bulu caala. Suuratu Nahal aayata 43ffaa irratti maal jedha? Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun. Addiinu laysa birra'yi faqat. Qaala Ali ibn Abi Taalib radiyallahu anhu ardaa. Hadiisa isin hundi gurraa qabdan hadiisa Ammaar ibn Yaasir radiyallahu anhu ba'athanii Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam fi haajatin fa'ajnabtu falam ajid ilmaa. Nama namicha banii Israa'il yoo yaadattan lubbuu 99 ajjeesee, nama lubbuu 99 ajjeese tawbaan isaaf jirti jedheen. Eessaa tawbaan isaaf jirti jennaan hayyee siif dhibba kaa'ee isallee dhibba itti guuttate.